walaloo sagantaa aruuzaa. Bismillaahi jenneeti dubbii teenya jalqabnaa, maqaa rabbiitiin bannee yaada qabnus ibsannaa. Waan rabbiin nuuf laaffise katabnee finnee dhufnaa, ergamaa keenya irrattis salawaata buufanna sallallahu alaihi wasallam jechuudhaan deddeebifna. Guyyatti taraa 100 ol maqaa isaanii dhoowna, saabotaaf taabiyaa hundumaahuu yaadanna. Rahmata rabbii guddaa muumintootaaf kadhanna, rahmata rabbii guddaa muumintootaaf kadhanna. Sagantaan affeeramne tan arraagaa aruuzaa, misirroota keenyaa fi dhufnee ollagaa guuza, keessummoota simannee wajjin ol seennee teenya. Namni 10,000 dhufuu arra tajaajiluu dandeenya, waan karan na mudate dhagayaa irra geenya. Qoree xiqqoo takkaatu karaarratti na diree, anis firraa baasuu fi moggatti achi goree, ammammoo ofirraa baasee argadhee bootaa uree, osoon deemaa jiruutiin ganda keessallee zooree, waa dhaga'eetumaan isinitti as gore. Aruuza ibsaa ta'ellaan sakaniin arra gare, maasha Allah jechuudhaan eegalee gaajammaree, maasha Allah jechuudhaan eegalee gaajammaree. Akka inni gammadee fuula isaanirraa hin bare, niin sobee moo silaahii dubbidhaatu naan tare, gammachuu isaaniitiin haasofni anaan tare. Baga gammadde Sheek Ibsaa, nutilleen siif gammanne, illaa yaadni idaayaa duraa waas hin dandamne. Arratan duriin adda gammachuu sirraa ifa, sa'illaan namni fuudhe kun ulaa yaaddoo firraa cufa. Kongireeshin jenneerraa kun afaan Ingiliffaa, mabruuq alfi mabruuq jechuun Arabiffaa. Isiniif gammadeetiin anis waa qabbee dhufa, bagattiin isin ga'e jechuun Oromoo qofa, bagattiin isin ga'e jechuun Oromoo qofa. Baarakallahu lakuma wa baaraka aleykuma wa jamaa'a beynakuma fi khayr. Aruuza irraa eegaleen arra hunda keessan qeeqa, akkanaan hin jenne garuu mucaan maanu jeeqa. Isiniin na afeerrate waan hin jedhu jecha koo eega, isin qeequuf hin carraa argadhe isinis beeka. Akka ibsaa kanatti namu waa dibatu, ifee cululuqee haa ol ka'ee dhaabbatu. Ni jira dhiiroo namni kophaa jiraachuu jaalatu, lakkii fuudhaa isinis kophaan isiniin taatu. Sheek Ibsaanuu kunuugaa gammachuurraa mul'ata, inni dubbachuun malee isinis gaafachuun malee fuula isaanii dubbata. Sa ustaas Ibsaa isinoo fuudhallee nuun hin jettu, kan ofii argannaan usteetis nu calliftu. Akka Maamad Abdallaa faa irraa hun dubbattu, Saalii fi Ahmadiis jecha keessan eeggatu. Natti tolee jedhiini isaanis ni laallatu, foonni gaariidha jedhiin isaanis ni yaadatu. Hin gartanii Ibsaanuu kaleessa kophaa yaada, arrammoo kokkobleetii kunoo akka gagammada. Bakka duraan callisisan amma nuuf ibsa yaada, akkana isiniin jedha. Dafaatii fuudhuu yaada, lama ta'uun gaariidha, anaa arkee bareeda. Warri kophaa rafuu kun ufumaaf ciisee aadaa, dafaa ammumatti isinis takka takka fi barbaada. Arra shamarraniis shaayii dafaniin finne, irruma nuun kaayin immoo maaliif namoota hanqinye, isinis qeeqamtanii akka waa takka hin jenne. Assaantii samasnoon hoo cilillee nuun aarsitu, kan akkanuma dhuftee jechumaan nu faarsitu. Bunaa fi shaahillee hirtee qaawwa qabbanaan cuftu, ol kannaa nutti buna shaayii tan qorra baaftu. Masnoonni rafteen seehaa Aishaa atiin fiddu, kan gola keessa seentee maxxantee achi diddu. Kalaas asii anis ka'eegaa firraa'uu asii eedu. Bilchaachuudha diddeemoo maaf biddarra akka turtee, ammuma anaaf galte dagattee jala rafte. Shaa'iin hin oowwineemi faatiyatillee gartee, anuu ammaan agaree cileenuu jala dhaamte. Akkanaan hin jennegaa jamsi arra nuqqoostee, arraba koo kanaatu jarjaree na dudubbate. Dhiifama anaaf godha, anuma harkaa taate, osumaan fitti qabuu kunoo anaan ol baate. Irra keessanii lakkii anumaatu hifatee jechaan isin darbate. Akkuma isin daftanii nuuf dhiyeessitanii fi jenneeti malee gaa isinuu ni beeytanii. Dhiifama anaaf godha waaniin isin qeeqee fi obboleeyyan koo qaalii isin bohaarsuuf hin jedha. Fitti isin mufachiisuu abadan wayin fedha, isinumaan gaafadhaa akkanatti in aarre. Jecha hamaa dubbadhee wahin amtutti qaare, dhiifama anaaf godha ayyoon hin dogoggore. Dhiifama anaaf godha kararraa isi yoon gore. Badii teenya hundumaa rabbiin nuuf haa araaramu, yoo aarana qabaatan dhiifama naaf godhaa namuu. Diin barachuutti jabaadha, kanuma dhaamsin dhaamu. Dhumarra dhaamsa kanaan haasawa keenya cufnaa, yoo rabbiin keenya nuuf fedhe fuuldurattis ni dhufna. Insha Allah jenneeti rabbiirraa abdii qabna, yaada irraa qabnu immoo kanumaa ni goolamna. Misirroota keenyaanis waliin turaadha jennaa, isiniif haa kennu rabbiin ilmaan gaggaarii jeegna.
isinis waliif taha akka Aliyyi Faaximaa hortee teessanii tola hin gartan waan hama jaalalti teessan yeroo hunda haa taatu akka ammaa jaalalti teessan yeroo hunda haa taatu akka ammaa.